Waamicha galgala tokkootiin ummata kaasne mootummaa kana dhiiga dhaabuu dandeenya. Godhuu hin barbaanne malee. Karaa cufuu kana qofaa miti. Beekaa cal'isaa jirra. Obsi kun garuu wallaalatti fudhatamuu hin qabu. Dogoggora fudhatamuu hin qabu. Yakka hagana gahu mee mana seeraa dhaqxee badii tokko yoo raawwatte, namni tokko, abbootiin seeraa as jiranii, ragaan kan nama laakkaamuun yookiin sagaleedhaan ragaan dhiyaachuu qaba, yookiin namaan dhiyaachuu qaba, yookiin barruun dhiyaachuu qaba. Asitti yakki raawwatame sagaleedhaan aangawaan mootummaadhaa bilbilaan sagaleedhaan osoo haasa'u, oduu addunyaan dhageessu, komishinerri poolisii federaalaa gabbayee namni kana godhuudhaaf bobbaase hin jiru, hojii routine hojjenne jechuun yakka biraati jechuudha. Hagam karaa badiitiin itti fufuudhaaf akka murannoo qaban nama agarsiisaa jechuudha. Kuni dhaabbachuudha qaba. Abbaan sodaachisanis abbaan gowwoomsan illee hin jiru. Kanaaf mootummaanis gadi qabee uf laaluu isa gaafata. Nuti ka cal'isaa jirruuf aangoo kophaa isaatti qabatee biyya akka barbaade isaa godhu laalaa wanti jirruuf gaafiin kaasnu waan hin jirreefi miti. Humna har'a qabnu waan hin beekneefi miti. Mee haga filannoodha humnummaan kun nagaan nu haa ga'u. Filannoo yoo ga'e uummanni abbaa barbaade filata, gaafsa uummanni mootummaa mataa isa argataa jennee waan amanneef. Nu kana qofaa miti. Fincila kaasuu barbaachisa mootummaa kana irratti, akkaataa filannootti ittiin deemaa jirru mataa isaa mootummaa kana aangorraa akka kaasu. Paartiilee akkamitti filannoodhaa ala gochuudhaaf seera akka itti baasaa inni jiru qofa qabattee gadi baatee uummata hiriira waamtee mootummaa kana kaasuu hin danda'amu. Garuu mariidhaan yoo godha irra caalaa wayya. Gad taa'anii hir'ina jiru yoo walii himan irra caalaa wayya. Haalaaf haa jabaatu, karama seera amma jiruutiin deemanii rakkoo jiru yoo furatan wayya. Yoo kanarra dabarre lubbuu namaa gaafata. Qisaasa diinagdee fida. Haasawanii fixachuu osoo danda'amu maaliif kana deemnaadhaaf kadhata ba'aa jira. Obsama'aa jira. Kuni garuu bifa ittiin laallamaa jiru kanaan yoo kan itti fufu ta'e, kamiidhu dhugaa dubbachuudhaaf mootummaa kana. Paartii mootummaa bulchu kana. Otoo waan fedhe gale kana booda faayidaa Oromootiif dhimma Oromiyaati irratti humnoonni kaleessa qircaa daabboo isaanii godhatanii Oromiyaa yaadan sun har'a deebi'uudhaaf ilkaan qaratanii Oromootti gargaaramanii, Oromoo dogoggoreedhaan, Oromoo abjuu hin taane qabutti gargaaramanii yaaliin isaan bakka hunda godhaa jiran kun hin milkaa'u, lafarraa dhumna malee. Kuni imantaan dhaabbachuu qaba. Ollaa gaarii taanee jiraachuufis, lammii biyya takkaa taanee jiraachuufis, Oromoof Oromiyaan fedhi nuti biyya tanarra qabnu kabajamuun dirqamaa jechuudha. Kabajuun dirqamaa jechuudha. Yoo namni nuun beekin, nuti dhiiga kennaan akkuma kalee abboonni keenya godhan, akkuma har'a za'a nu teennu kana ijoolleen lubbuu kafalaa jirtu lubbuu kafallaa jechuudha. Lubbuun teenna eenyuyyuu olii miti. Kanaaf namni akka nuu beeku barbaanna. Keessattuu mootummaan kun akka nuu beeku barbaanna. Mootummaa Oromooti jedhamee osoo Oromiyaa Oromoon hin filatin, osoo Oromoon sagalee isaatiin hin kaatin, dhaabuma kaleessa rakkoo Oromoo irraan ga'aa ture tole jennee harka dhoofneefi inumaa daangaa teennee ilaallu keessa seenneetu haa gargaarru jennee warri ofirra murteessinee seennetu jira. Maqaa garaagaraatu nuu kenname nuuf. Keessa seennellee homa Oromoo irratti hojjetamu daba agarree dhaabaa jennaanis wal afaan deebinu. Oromoo ajjeesaa, Oromoo irratti siyaasa dalagachuu, Oromoo rakkisaa barcuma aangoodhaa oowwifatanii jiraachuu akka malaatitti itti gargaaramuun odoo dhaabbatee gaariidha. Odoo kun nurraa hafee gaariidha. Oromoof hin ta'u. Nu za'aa kana ammallee kaanee mootummaa irratti fincila labsuu hin barbaannu. Hin feenullee. Humnaanis itti deemuu hin feenullee. Gorsa ka kennaa jiru. Karaa ka agarsiisaa jiru. Filannoo ka dhiyeessaa jiru. Gadi teennee waliin haa mari'annu. Eenyuyyuu eenyuun hin caalu. Sibiila waan baataniif nama mo'achuu hin danda'amu. Tokkollee addunyaarra seenaa akkasii hin jiru. Har'a bara waraanni mootummaadhaaf sibiila baata malee, reenjerii uffata malee, mataan isaa qooddamaadha bara. Garaa guutuudhaan dirqama loltummaa isaa bayaan jiru bara, hin beennaa bara. Adaama irratti kaleessa yeroo fincilli jiru poolisii Oromiyaatiif poolisii federaalaa uummanni addaan baasee laala. Poolisii Oromiyaatiif ka uummanni wal bira dhaabbatu, ka federaalaa akka biraatiin laalama. Ija teennaan dhaabbannee argaa turre jechuudha. Yoo poolisiin federaalaa deemee nama tokko dha'u ija teennaan agarre, poolisiin naannoo Oromiyaatii fi uummanni Walajjiin itti ka'ee jechuudha. Deemi asii sin galchuu jedhanii ofirraa baasan. Jibbaan isaa gasii waraana qabu amantee aangorratti na tissa jettee iyyuu laaluun gowwummaadha. Dhugaa dubbachuudha. Waraanni mootummaallee raayyaan ittisa biyyaallee yoo ta'e, namni qalbii uummataa biraan qabne hin jiru. Namni rakkoo uummataa kana hin hubanne hin jiru. Namni inni kana booda ajajee dhaqii uummata san fixi jedhuun hin jiru. Yoo dhaqellee mooraalii hin qabu. Har'a fakkeenya isinii kaasee jira. Makiinaan fe'amanii uummata Shaashamannee ergamanii makiinaadhaan akkuma jiruun fe'amanii deeman. Odoo rasaas takka dhukaasin. Uummanni bahee wareegamaaf of kenne waan ta'eef. Kanaaf.